Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya har'aan tana gaa waan ajaa'ibaa tanaan qabadhee isin dhufe har'aan tana waan gammachuutiin qabadhee isin dhufe alhamdulillaahi mee osoo isiniin ibsine dura salaamtaa gaafadhu mee warree. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kam jirtan nagaa fayyaadha isin jecha. Akkasuma gaarraan tana biftu biratti hin argama garuu fuula isii irraa akkuma agartan gammachuun mul'ata. Analleen arrabsuun keessan hin oolamu waan isii biratti argamuuf. Haa gaa kan arrabsanis inshaa Allah dhiifama naa godhaan isinin jaa kana hunda an dandeetii miti waan na harkaa bee wanni kuniti akkuma agartan channel kiyya irrattis video gartee minaafisii wal finneeti garuu waan irratti adda baane qabna khalaas adda baane jirra. Hurre ati namni anatti si qajeelche haasiduma kiyya malee ati waa jaalala tiyyaa duraanuu as deemutti hin jirtu sin beeka mala kan kee osoo wal beeynuu maal goonee asii wal cinqina wal cinquu bar wanni fidaan jirtu. Jaalala keeti. Hin safaaxin gaa amma safaaxatti hin jirru bara. Kalaas jaalala sii dhiifnee bara hin fadhuun ji'a Ayyaa kalaas hin waan qabu. kana safaaxaaf hin Laa jirru. sanii miti baran duraanuu waan hin dhufeef sii galcheen jira. Ayyee. Gartee mee akkumaan mataa kee kan ol dhaabdee deemaa jirtu kana Ayyee. ana malee namni hin jiru jechaa gartee meeqa saniin si qaqqabuu dhufeen. Ati ganna qabuu hin dandeessu reen. Hmm? Jaalattus jibbitus abbaan fedhee ganna qabuu hin danda'u. Fooyyuuf dirqitee asirraa lallabda malee asii lallabdee fooyya nagaa afaan kan kee goggosita malee abbaan fedhe ganna qabuu hin danda'u. Maaliif yoo jettee kaa maarree manguuddoo jinnii sunu na dadhabe. Ati wanni asii bara ati wanni asii deemtufii fi kiiloo tiyya ganna cabsuuf as deddeebu jirta sin beekaa mee mala kee. Silaa yoon sirra taa'e sumaan gad cabsaate Ayyee. garuu gaa manguddoodhaa seegaa harka darbite an amma as keessatti yoo dhugaa si tuqellee harka kanaan wayii sirra mudate ana ka miidhamu atillee hin miidhamtu. Ayyee. Ati ammoo bikka sanitti abbaa kiyya miskiina taata saniifuu ummanni ana komatan malee sin komatan. Garuu ammaan tana ati waa hundaafuu dura dursee alhamdulillaan jedha. Eywa har'a garuu gammachuu atilleen gammachuu dhuftee namni asii lallabaa oolu namni giisa takka garuu erga amata meeqa guutuu namni adda ba'e aduma ba'uudha wanni asirra dhuftee maarree jaartii yaamte itti hin jirtu maal dhalaa miliyoonaa miti isin ilaallata namuu ka jaalate ilaallata jechuudha. Tanaafuu garuu alhamdulillah galatoomi mee duraan dursee waraqaan tiyya tanaaf itti. Waraqaa ni kaffeetame. Ee. Waraqaa ni kaasee fidaan jarjarin kan maali yoo suuta jettee hoo maali? Laa suutaa miti ree fardiin tiyya tanaa miti Maali ijaan argu. oowwiti Ijaan moo? argu laa ga ijaan argu malee haasanu nan dhuftu ree. Ijaan argu malee nan dhuftu haasawini. Ayyo mee Eh? mee. Siifin fida homaa rakkoon qabu As miidha. kan ree mee. Siifin fidaa bara ati maal isa jarjarri? Bar Kam dura ijumaan argee gammadiitii xiqqashoo haasoo yookaan shaafaajii Laa. taphadhuu aakhir yoomii Yaani walitti hin deebinuu siifin ganaa. kannaa maarree ettee nu haasofsiifte booda Eh. yoo kijibde afaan beekaa Eenyu yaani. ammoo? Laa hin beekne laa. Kijibee hin beeku dhugaa Ilma beeku. namaatu nama dhufeetu kijibii jibbitus dhiisii. Haa ilma namaa keessa na beektaa barra nama na beeku nama beektu tokko akkamitti hin amanuu jettaa. Yallaa na agarsiisi mee. Eh? Waraqaan haala Sin garsiisa? Eh. Ammaa miti taa kan jarjarina. Yaa akhi na agarsiisi gaanii na haasa san booda. Ni haasoyta? Eh. Dhugaa? Dhugaa? Haasoo kee arrumaan tana dhaga'uu yaanaa nuti bar. Ayya bar ni naasa na agarsiisi. Eh, arrumaan tana dhageenye haasoo kee addaan fixannee biiftuu teenya gartee mee namoo da- ka gartee mee ati karaa mana keessanii anis karaa mana kiyyaa. Eh, akka abbaa keetirra nama walii kee tokkotti. Ayyee. Silaa abbaallee as keessaa hin qabduuti dhibdeen tanaa bar silaa inni jiraate itti dhaqee. Si aan turte reeyite waraquma barbaada waraquma saniif malee an waan Ah, ogo. kaakee qaba jeen deemuun jiru waraquma saniif. Gan laal silaa gonda saddaa dhaqeetiin gartee mee yaa abbaa muciyyoo akkam laalta mucoon ta'e waraqaan isaatiin barbaadeette. Eh, silaa amma ati yoo si kannes Amma hanganuma waliif ne jechuudha naa beekte. Yaa yaa as kan duraan ulee Abrahaamii kan ta'e Abrahaam deemee fi Okay, as keessa si maal isa laxxafee si kannoo akka nama diyyaa si fidu tokko. Ayyaa fidaa Eh? diyyaa naa fiduu. Eh, laal dhaaburo kaa hin jarjarini maal isa? Eh, kaa maal jarjarta? Yallaa Eh, iyyee. hin jarjarin suuta fudhadhu suuta suuta wanni kun yoo akka gartee milaal qalaasaa gisee kanatti yoo gadhiifte ni cabaame. Eh, ni Akka caba. eh suuta fudhadhu suuta Yallaa suuta fudhadhu. suuta. Ay. Hin jarjarin hin jenne biiftu maal isa? Yallaa as kan hin jarjaru as kan Yalla deema. suuta suuta suuta. Eh cabaa. As kan. Haa gammadde gaaboo qalbiin teenyarra. Hmm? Adawwii. Qabi maqasa fida. Maqasaa Eh. akkam ooluu deemtu? Ni cirree. Maal goo maal na biraa goote? Harrumarraa fixxa? Arruman irraa fixee akkas godha bareessa kachi. Maqasa fida. Haa siifillee waan hin booyuuti. Ofiifillee waan booyan. Takka tiyyaa rabbiin naa heeru jeetin du'aa kadhadha. Saniifuu gaa. Ati aga barana kanaaf jecha namni meeqa jechuu walla ficcisiifte la. Garteemi. Hamzumaan jibbee jimalee duraanuu waan biraatiin miti. Aaree sitti hin beekne sitti hin beekne aara. Safuu suuraa bakka suuraa mittana sirriitti morma isii muraa'u. Ah, hay carraa kiyya, hay carraa, hay carraa. Si murattee if miru jirti yaa kee mucayyoon ofiifuu naatu. Yemmuru. Eh? Tola. Ofiifuu naatu hin jedhu mucayyoon. Fuula isaa akka itti Silaa nama- walii gartaniimi maqaa kiyya khalaas. Silaa nama- Ammaan eh? Eh? Ammaan tana walii gallee jirra moo waliin galle? Amma moo? Xanna khalaas maal ture jirti ta'e obboleeyyan jechuudha. Amma gaa? Eyya, Amma amma obboleeyyanii alhamdulillah Ee, waan alhamdulillah. mashaakala nu jidduu jiru hundi dhumee. Duraanuu ati namumaaf jecha akkatti deemtee ana arrabsu maal jette malee akka ati jaalala tiyya qabdu duruu wayiifuu dibbitee deemte siin jeeme si fixadheetin jira. Wanni ati warra qaqqabattee tamata amata amata jaamee asii barartee deddeemtu fiddee as harakaa tanatti goote. Silaa jaalala tiyya qabaadhe bar duraaniin dhufaa wayi. Garuu hin qabu gaa tanaan. Eelaa amma dhaggeeffadhu waa takka si Eh. waraqas fixannee jira. Nayyee. Cireetin jira. Akkuma Abrahaam na fuudhu ana fayyinu qofa. Siif gaa. Na Akka hayyamsiisi. akka gaariitti isa moo? Eh. Laa. Isa feetu na hayyamsiisa Ani ana isa fayyame. siif hin Ati ana hayyama. fayyame. Siif hin hayyamaame. Duuba maal gaafii maana gaafattaa'u kanaa duraanuu si dadhabee biran. Khalaas. Akkuma gaaffii tiyya ala baatetti deemitiif Ibraahim illee itti heerume kana garteeme mirga qabda ammaan tana. Mirga qaba silaafuu abbaan mana kana. Hidhaa irraa baatee jirta. Aywa khalaas alhamdulillah. Wanni siidha takka hin jiruuti saniifuu gammadiiti Ibraahimis itti dhaqii yoo garteeme egaa wardaa naaf irraa tu dhorkitu kanaa dhaate. Takka teetiiti beektee isin dhala akka teetiiti nuti ammoo. Naan akka tana asfaarrate warqaa isiitiin qaba. Silaati haa eenyu katti hidhaa galchuu deemta lafa jala. Tanaan tanaan na hidhuu deemta ati sin beekaa mala keetii. Ha anaa miti. Anuun anuun tunuu biiftudha silaa ati ana hidhuu deemtu saniif dhageessa anuun tunuu biiftudha na hidhuu hin dandeessu tanaan. Obboleessa kiyya garteemi. Afdaadee Ammaan tana. afdaadee. Laa ammaan tana khalaas obboleeyyan illee taane sila walillee hin arrabsinu walir maal goona hin arrabsina. Akka namni wal dhaadachuu nama jedhame dhaadachuu La rakkoo qabu. dhaadannoo sana osoo hin ta'in khalaas amma namootu atis obboleessa kiyya anis obboleessa hin ta'eeti. Karaa obbolummaatti gara jijjiiramte jechuudha. Maali gize gize si biraan dhufu akkas taanaan? Ziyaaraaf yaada ziyaaraadhaaf. Aati rakkoon qabu namni Eh? dhufuu ziyaaraa dhufuun rakkoon qabu. Osoo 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 jaartii biraan hin taanetti ziyaaraaf ni dhufa akkanatti gize gize gartee meeqa. Liffaaniin godhaa. Umaa rakkoon qabu mee? Qotu mee amma narra Eh? khalaas. Dibxannee jiru wal jidduumi maaltu seef yallaa qotu narraan. Maallaqa saniif si galatoonfachuu dhufee warra maa keessaafu. Ee bar maallaqa illee sitiin kan deemi Aha. na galatoonfadha tullee. Maallaqa illee akka kannite nagayaatii bakka kannite sanillee. Wayisa qochee sila. Uff, Maali? Anu takkam wal taane sana nagayaan haasoo wal hin taane ammaan taane. bar haasa'e. Awo gammadi kaawaj maali isa anummaan as ta'u kanas zaar san zaawo. Laa na aarsu Hey. amma garuu qalbiin takka na taate wanti akkatti garaa na gubee asirraa du'u jiru waraqaa tana erga ati waraqaa kana fiddee sukkarri ka duraan hin qabne illee na qabne. Gammadi kaaduu waraqaa. Maaliin gammade duuba erga waa Waraqaan meeqa amma erga waa meeqa na goositee asii dhibamee jiru maaliin gammade bar gammachuun erga wagga duraas asii laaggu fiddee Ibraahim hojii katara haatu godhaa fidde san natti kan na teessa kan na fuute arra kam si kan na ree ninu. Maal jettee moo biiftuu hidhuu deemattee irraa fuute Laa san? laa laa laa. Ayyee. Maali waraqaan tun tiyya wayi teessaa tiisa. Ayyee. Waan nama kanneen dirqiin namarraa fuudhuu beeka malee tolan beeku. Dhugaan si hima. Khalaas. Saniifuu wanni kun akkuma maallaqa sirraa fudhadhetti atis isaas waraqaan tunis tiyya dhaqee irraa fudhadhe garuu wanni na qoccaa jiru maallaqaan hanga itti baase sani malee silaa sanillee kafalte gartee meeqa. Kam sila? Eh waraqaan kaa gartee maallaqa fudhadhe. Ah, maallaqa taanaan basii xayya. Hmm? Ati maallaquma maa akkatti maallaqa lubbuu si dheebette saa? Gammade gammade yallaa Way rakkoon rabbii qabu. kiyya kuma Rakkoon shanii qabu. lafni bololare kuma takka lafni ma bolalti. Siyyeetiin Maali fuudhaa maallaqa jiruu sadii tola gartee oommo. Siyyeetiin fuudhaa oommo qotuma teetiif. 15 fuudhe. Qotuma teetiif hin ji'a. Yoo itti 15 fuudhe. Yoo itti galtee- Nama sirraa dalaguu bita gaa takka silaaltu miti biftuun. Hayi. Ay Yoonii siyyee gartee meeqa? Eh yoo itti dhiigan boo'e nama eegaa. eenyu kun dhiiga Ati boolla? ati ati. Anaatu dhiiga boo? Eh. Astagfirullah. Ati rabbii nutti hin fedhin. Sitti hin fayyadu. Ee, Rabbiin Okay nutti okay. fedhin. Jaarsa jaartii lama qabu jechuun eh Hmm. numa laalla galuuti. Akkasitti maal hin jemee waan ijoo takka hin qabu. Dhugaa wanni ijoo takka hin qabu fixannee jirra waa takka addaan naaf isin arraan tana akkasitti nagee buliin sin jabiftu anillee ni deema. Okay gaa Wala hidhaarraa. galatoomi galatoomi kutee amma. Galatoomi. Eh galatoomi jee waraqaa kiyya naaf hedduu kiyyaafuu galatoomi hedduu si galatoomi. Ganaa mana asitti hin deebi'u jechuudha ammaan dala. Kut mee maal beektaa miti amma miti qorra naa saddaa kute nagaan Yaa- itti takkaa. yalla yalla haasoo dhugaa. Kutee. Haasoo. Kanaafuu gaabbileeyyan kiyya gartanii jirtanii irraan tana alhamdulillaahi gammadeetiin jira waraqaa tana taasna ooftee akkatti asii na halaaku jirtu isii tana jechuudha. Osoo tun jiraatu baate as ba'ee tanan qabaa maali wanti isaan deemanii duraan waraqaa kijibaa tana ayyaanii garuu fidanii alhamdulillah. Dhala jechuun sobattee harka nama nama naqatti garuu arraan tana sobadhe harka naqadhe waraqaa tiyyas na hanne wanni inni irraa fedhu garuu takkitti musaddasa isaati. Musaddasa isaa garuu hin qabu musaddasa hin jiru. Maallaqa ani hin kafalaaf. Inni nuun hin beeka malee isaa maallaqa jennaan itti iyyaa maallaqa isaan hin kennaaf. Yaani musaddasa hin dhalu gaa musaddasa hin agarre. Walumaan obboleeyyan kiyya quba qabna musaddasa bakka jiru. Ammaa tana musaddasa isaa kannu hin dirqama qabu. Maallaqa feenan nin kannaa maallaqa isaa. Inni maallaqaan fedhennaan dhibbaan dhibbatti nin kannaa maallaqa isaa. Alhamdulillah waraqomtu tun ciramuudhaan irraa haajaa qabu. Silaa tama hafte tanallee ibiddan itti kaa tanumaa ibiddan itti kaa hambaa isillee maaliif haftee asii asii mataa hin ho'isu jirta gadhee gaddaa. Garuu alhamdulillah waa hundaafuu duraan dursee alhamdulillaan jaa karaa sammoo karaa tokkotti deebi'eetiin jira qulqullaa'eetiin jira duraan qalbiin kara lama na ta'e waan garuu hanga waan kaasallee beeka turtan ofirraa hiike warquma tana malee biyya tanatti warqaa tanaan nama hidhaafi malee ni kaa isaa qabaadhatii miti namni ni kaa osoo qabu nama hin jaalatu ni kaafii miti ani ni kaa isaa turtan hiike waraqaatu jiraannan garuu kama dura jiruutu nama hidha jechuudha lafa jalatti amma inni nu hidhuu ni danda'a lafa jalatti maaliif yoo ta'e waraqaa tana qaba jechuudha nu dura amma Ibraahim yoo duuban na fuudhe inni nuuf inni nu wajji hidhamna hidhaa lafa jala qadiyyaa garuu amma alhamdulillaahi tun nurraa ciramtee jirti wanni takka nu jidduun jirtu kanaafuu obboleeyyan kiyya gaa har'aan kun waan akkanaa qabannee isin dhufne amma viidiyoo biraatti walitti dachaanutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.